Gaarii akka irraa fudhannu nu godhanilleen jazaa isaanii gartanii miizaana hasanaataatti Rabbi haa lakkaa'uuf hin ja'a. Isinii gartanii yaamicha kanaa fi bakka hundatti gartanii dhageeysanii hojii teessan dhiiftanii, horii dhiiftanii, jiruu teessan dhiiftanii, bal jiruun teenya diinii kana jettanii warri asirra gad dhuftan, dhufa keessan kanaan Rabbiin dilii keessan isinii araaramee rahmata isaa keessa arraan tana isin naqee, arraan tana gartanii fil malakuutil a'laa, darajaa olaantuu taate sanitti warra faarfamee jannataan badhaafamee gale Rabbiin isin haa godhu. Obboleeyyan Rabbii, Rabbii jecha yoo wal jaalanne du'aa'iin teenya lafatti hin haftu, inshaa Allah. Wa ma'a dhaalika, mawdu'uu kiyya arraa yoo Rabbi je'e, galata guddaa inshaa Allah ta'aalaa eega deebise booda, awwalan wa aakhiran Rabbiif subhaanahu wa ta'aalaa galanni haa ta'u. Hanga qilleensi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuu laaffisee ifaa kanallee Rabbiin itti nuu fufutti, wannan isinii dabarsu daqiiqaa haganaa murtooyte keessatti, inshaa Allah. Obboleeyyan Rabbi, maaddaan tiyya inshaa Allahu tabaaraka wa ta'aalaa al-i'tisaamu wal-ijtimaa'u nusra wa rahma, wal-furqatu wal-ikhtilaafu azaabun wa niqma. Maaddaan kiyya akkasi. Sagantaan an qabadhee dhiyaadhe wanni isiin jettu afaan keenyatti walii galuu fi wajji jiraatanii diinaa Rabbii qabatanii waliin bakka tokko jiraachuun, diinii Rabbii irratti waliin wal deeggaranii wajji jiraachuun argitanii rahmata Rabbitti nama dhiheessitii ja'a. Gargar facahanii haala adda ofirraa gartee yeeqamanii adda jiraachuu, walgahii kana irratti gartanii walit dhufee ta guyyaan dhaqqabne halkan akkasumatti gartanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata gartanii walif irraa faayidooytee inna haadhihi ummatukum ummatan waahida Rabbi jeesan, warra sanirra Rabbiin nu halakkaa'u ja'atin gara maaddaa kiyyaa isin oofa. Daqiiqaan kennalleen insha Allah ta'aalaa gad dhihaatuu jirti yoo Rabbi jee. Ummanni insha Allahu tabaaraka wa ta'aalaa bi'iznillaahi al-aliyyi al-aziim akka gaarii gartanii gammachuudhaan jala deemuu jirani. Sa'aatiin keessan keessa garte Rabbiin barakaa isinii haa kaa'u. Umrii teessanii fi ilmaan teessanii fi warra teessanii fi horii teessan keessa Rabbiin barakaa isinii haa kaa'u. Kan qabnellee Rabbitti haa fuudhu. Obboleeyyan imaanaa, maaddaan tiyya al-i'tisaam, kitaaba Rabbiitiif sunnaa Rasuulaa qabatanii wajji jiraachuun waan isin qabduun irraa isinii dubbadha. Al-i'tisaam jechuun dura gartee maal jechuudha? Ibnul Qayyim rahimahullah, al-i'tisaamu naw'aan, i'tisaam jechuun agartee lama qoodamti: i'tisaamun billaahi wa i'tisaamun bihablillah. I'tisaam jechuun qabannaa itti maxxanfatanii, jabeeyfatanii, ciniinanii irra jiraatan Rabbii ifiitii wajji jireenyi tokko, lammaffaan ammoo gartee haada Rabbii qabatanii jiraachuu. Lamaan kana qoodamti jedhe. Kanaafuu Rabbiin kenna Quraana dubbatee ka duraatirraa, i'tisaamun billaahi ka jenne sanirraa, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، آل عمران 103 irratti Rabbiin akkas jedha. Akkasuma gartee ammallee suuratul Hajji 78 irratti, واعتصموا بالله هو مولاكم نعم المولى ونعم النصير، Rabbiin kenna gartee akkas jedha. Duuba obboleeyyan imaanaa, واعتصموا gartee jabaadhaa, ciniinaa qabadhaa, بحبل الله haada Rabbii qabadhaa, akkasumatti gartee walii galaan jira. Yoo walirraa facaane, yoo adda adda jiraanne, fedhu siyaasaa haa ta'u, wanni nama facaasee gargar nama qoodu, fedhu faayidaa addunyaa barbaada haa ta'an, yoo walii galliniif wajji jireenyi hin jirre akkasiin azaaba taate. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata birootti illee nu dubbatee jira, itti dhufuu jiraanna yoo Rabbi jedhe. Kanaafuu ولا تفرقوا, gargar hin bahina. Aayanni kaanoo maal nuun jaa? واعتصموا بالله, aboo Rabbii keessan qabadhaa, isatti gala, هو مولاكم, tajaajilaan keessan isa, فنعم المولى ونعم النصير. Aboo gartee waa tole jedhe argitee, tajaajilaa yoo isa qabatan nama tajaajila waa tole, ونعم النصير, ammallee duniyaa fi akhiraa nama nassaru Rabbiin sun waa tole, isuma san qabadhaa jee. Yaaboo hirkoo nama jalaa qofa. ومدار السعادة الدنيوية والأخروية على الاعتصام بالله والاعتصام بحبله. Sheekhichi Ibnul Qayyim, Sheekhul Islaamu Thaanii jechuun ka beekamu, maal nuun jedha obboleeyyan Rabbii? Mee gattiin talaa laala, warra faayidaa gartanii walirraa arkatu Rabbi nu haa godhu. Madaaru sa'aadati dunyawiyya wal ukhrawiyya, waliigalli milkii addunyaatii fi aakhiraadha yoo laalle, alal i'tisaami billah, Rabbii kana qabatanii isa jalatti hafuudha. Wal i'tisaamu bihablih, shari'aa isaa qabatanii shari'aa isaa irra jiraachuu. Walaa najaata illaa liman tamassaka bihaatayni al-ismatayn, tiksituu kana lamaan nama qabate malee wallaahi namni najaa bahu hin jiru jaame. Wallaah namni najaa bahu inuma hin jirre nama gartanii Rabbiin qabatee shari'aa isaa qabate malee. Kanatu haada lammaani duuba, al-i'tisaamu billaah wal-i'tisaamu bihablillah. Duuba obboleeyyan iimaanaa, namni Rabbii isaa qabate, takki haada Rabbii gartee qabate, wahuwa alkitaabu wassunna, Qur'aanaa fi sunnaa Rasuulaa san namni qabate sun haada Rabbiiti, akka sahaabaan Rasuulaa fahamte, alaa manhajihim wa suluukihim wa ijtimaacihim alaa fahmi sahaaba, akka isaan itti walii galanii wajji jiraatan san warri gartee irra jiraate, i'tusima min addalaala, jallina irraa tikfamaa, quba qabaadhaa jedhe. Wal-i'tisaamu bihi, agartanii isaaniif tiksuun ammoo, ya'simu min alhalaka, wallaahi halaaka irraa si tiksa yaa obboleessa Rabbii, yaa obboleettii Rabbii jedhe. Fa inna assaa'ira ila Allah, namni gama Rabbii deemu bar jedhe, kassaa'iri alaa xariiqin nahwa maqsadihi, nama gartanii gama haajaa ofii gartee karaa sirritti deemee dhaqee dhaqqabatee milkaa'u si beekkadhu jedhe. Walaa yasiluu ilaa maqsadihi, gara haajaa tanteetii dhaqqabuu hin dandeessu jedhe, illaa ba'da husuuli haadayni al-amrayni, hanqa amrii tana lamaan harka qabattee, ka gartee qalbii qabatan qalbii qabattee, ka shari'aan zaahiraa zaahiratti sirraa fedhu Qur'aanaa fi sunnaa Rasuulaa hanqa imaama taatee godhattee harka jabeeyfattee, Qur'aanaaf hadiifni waan kan kee hunda keessatti hanqanni ragaa sii ta'utti, yaa obboleessa, yaa obboleetti, waa milkiin hin jiruu jedhe. Duniyaa barbaaddutti hin dhaqqabdu jee wallaah, aakhiraa barbaaddutti hin dhaqqabduu jee wallaah, milkii duniyaaf aakhiraa barbaaddu hin argituu jee wallaah. Li'anna addunyaa wal aakhirata lillaah, bar duniyaaf aakhiraatu ka Rabbul aalamiinaa sani jechuu garte. Kanaaf Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa maal jedhe? Wa inna lanaa lal-aakhirata wal-uulaa, lal-aakhirata wal-uulaa ja Rabbi. Bar ka duraatunii fi ta boodatti dhufuu jiraattan ta aakhiraa jiruun lamaani bar ka Rabbii guddaati ja Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Lakkii, an ta duraatis ta boodaatis ta Rabbiitii miti, an gara biraatii milkii barbaadadha, ani gartanii faashina keessa milkii barbaadadha, ani gartee jiruu duniyaa keessa gartanii takkii mootummaa keessa waa barbaadadha, ani gartee nafsiyyaaf shayxaana jala deemeetiin agartanii waa achi barbaadadha yoo jette, wallaahi bilaasha umriin si cita yaa obboleessa, yaa obboleettii Rabbi. Kanaafuu walii galuu fi wajji bakka tokko jiraachuun akka amma gartee fakkeenya iskiriina kana irratti walitti qabamtanii teessan, namoo bakka jiru dantaa ofii dhiisee Rabbii kiyya qabadheetiin, kitaaba Rabbii qabadheetiin jiraadha jechaadhaan akka dhuftan kana, warra irraa milkaa'e Rabbiin isin haa godhu. Akka kana jiruun jechuudha obboleeyyan Rabbii. Walizaalika duuba obboleeyyan iimaanaa, al-i'tisaamu bihablillah ammoo shari'aa Rabbii qabatanii jiraachuun, osoma nafsiyyaan gamaa gamana nama butteellee, osoo shayxaanni gartanii al-gharuuru alladhii yaghurru nnaasa billah, falaa tagurrannakum al-hayaatu ad-dunyaa walaa yaghurrannakum billahi al-gharuur ka Rabbiin jee sun, osoo inni gamaa gamana si buteellee, bal osoo inni Rabbi dura dhaabbatee kakateellee, fabi'izzatika la'ughwiyannahum ajma'iin, guddina kee natti haa taatu isaan kana jallisu malee dhiisu jaa bar. Ka adaba hin qabne kun, ka bishaan ijaa fixate kun, waan inni jiru gartaati garte inuuhu maal je'aan? Thumma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa an aymaanihim wa an shamaa'ilihim thumma laa tajidu aktharahum shaakiriin. Wallaahi abadan Rabbiin ni dide duuba yoo isaa an fuunduraan itti hin dhufin jee ni kakataa bar hanqa humna isaatti sila, yoo an gama boodaatiin illee itti hin dhufin jee, gama bitaa mirgaatiin illee itti dhufeen isaan marsaa, eegasii nama si shakkaruun agartuu jaalaan. Dhama'aan kun ofii maa murtii murteessaa bar Rabbi dura dhaabbateet. Alayhi min Allaahi maa yastahiq. Duuba gartanii Rabbiin agartanii maal jeen? Innahu laysa laka alayhim sultaanun illaa man ittaba'aka min alghaawiin. Bar boo akkati dhaaddattu kanaa miti bar dubbiin jeen. Abadan milkooytee isaan irraa homaan arkattu, takkii mootummaa takka isaan irratti hin qabdu, aangootti hin qabdu isaan jallisuuf jeen. Eenyu malee? Nama jal'ina barbaadee badooma barbaade malee agartee namni karaa kee goru hin jiru jeen. Izan eega Rabbiin kana mara addeeyse, eega aduwwichi keenya kaan akkasit dhaaddate, karaa Rabbii san malee karaan milkiidhaa gartee inuma hin jirre obboleeyyan Rabbii. Walizaalika karaa Rabbii.